Ma ablee nurraa fidi. Akkam ta'uu fedha ablee fidi. Ablee dhiiraa maal qabda? Fidi kaa ablee achiin Maal qabda kaaya. ablee dhiiraa? Maal fedha ablee dhiiraa? Ibsaa hin lolini. Alangaan diigana maal irratti arguu laa fayyaa hin qabu hajji. Beekta. Kana feetaa? Leeshin tana fadha nani beektaa eenyuun siin jee. Sin beeku maalati maal feeta? Maal Akkana rakkinni? taanaan fayyaan qabuu jira. Fayyaan qabu rakkinni kee kun maalati? Laa rakkoon qabu ani fayyaan qabuu jira sheeka si fideetiniin. Maal isheen silaa? Sheeyni moo? Eh? Sheeyni huccuma Si baaf ishee kasuma akkanatti mormarraa muraa ablee tanan. Huccuma kana Dhageesse? Asiin dubin manaa kanatti. Waan takka laakiin nama laa waa'ee kiyya dubbatu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftaa fi kabajamtoota kiyya jirra jirtu jajjabaatan isiniin jecha alhamdulillah inni jirra deebi'ee dhufeetiin jira. Maal qabattee dhuftee faayidaa jechuun keessan hin oolamu. Waliin hin qabadhee dhufee waa'ee dheengadda argattanii jirtanii ibsaa guyyaa hanga kana ani waan takka hin argine jechuudha. Ammoo bikka dalagaatis namaa wal lolee hin deebine jaanii inninis ibsaan eega uffata jijjiirradhu irra wali dubbannee uffata dhiisee deeme hin deebine uffata sanumaan jira jaanii bikkinni jiraachuu jiru gizeen hin qoradhu isa duuba saayibban isaa manneen saayiba isaa jira. Arraan tana ammoo dalagaa dhaqeetini dalagaattis namaan wal lolee namaan wal lolee jechuudha. Nama dhe'ee dalagaas hin fadhu jee deemee jaanii ijoollee mucaan saahiba isaa dawwalee natti hime. Kanarratti uffataas ilmi namaa tokko kan mana ifii keessattis ol deebi'u dubbii godhu uffataas yoo kan jijjiirranne taate yoo dalagaas hin feene ilmi namaa kun biyya namaa keessa eega jiraatetti wanni jiraatuun dalagaadha. Eega dalagaas hin feene eega mana keessaas ol deebi'ee hin jiraachuusiifis ulfti ulfaate. Kanarratti inni kun fayya qabaa fayyaan qabu ani bikkaan dhaqee irraa wanni dawaa godhuuf hin beeku. Kanarratti namni fayyaa huccuun irra ciree ni laa amma deemu jira. Huccuun irra ciree jechuudha. Huccuu qamisaan ofirraa baasi jee inni baasuu dinnaan irra dhoosee ni laa amma deemu jira. Namni huccuu corqiidhaan deemu huccuu irra dhootuutiin deemu nama keessa fayya qaba jettanii yaaddanii Oromoo tiyya fayyaa hin qabu jechuudha. Kanarratti hoo maali rakkoon isaa? Rakkoon isaa naafis galuu dabdee. Gizee ol deebi'e mana keessatti akkuma agartanii ni lola. Dalagattis namaan wal ta'uu didee amalli isaa ka duraaniitiin adda ta'ee jira. Ani wanni biyya namaa keessaan jira. Wanni inni godhuu qabu takka hin beeku. Kanarraa mee maal godhi jettan isinis asumaan natti himaadha. Hedduu takka waa'een isaa kun na yaaddeesse. Maaliif si yaaddeessa yoo jettanii abbaa ilmoo tiyyaatti abbaa ijoolleeti jechuudha. Ijoollee tiyya amma ammatti guddaan ni gaafata jechuudha. Baabaan kiyyoo ammaayee jeen na gaafata. Ani kanarratti dhugumatti ilaalani waan hin godhuuf san hin dhiisu dhabee jarraan tana fiidoo tana kan hin maree jechuun du'aa munaaf gootan jechuudhaaf hin fiidoo tana isin maru jira. Dhibbaan dhibbatti jechuudha. Warreen obboleessa qabdan obboleettii qabdan du'aa naaf godhaadhaan jaa. Maal irratti jechuudha. Fiidoo tanaas jechuudha. Kan namni ilmi namaa tokko kan haalli beekuutu jira. Share godhaa nama hunda bira akka geessu. Like godhaadha nama hunda biraan naa gayaa. Maaliif yoo hattan biyya namaa keessa namni jiru dhibbaan dhibbatti jechuudha waan nama mataa dhukkubsaate waan sammuu namaa namaa doochaate jechuudha. Ani ijoolleen gisee hunda na gaafatti. Akka duraaniitii miti jechuudha. Ijoolleen tiyya waa bartee jirti. Mucaan kiyya guddaan waa hunda beeka. Amma amma waa na gaafata abbaan kiyyoo ja'a. Abbaan isaa jechuudha eega guyyaa kun guyyaa meeqa jechuudha eega bee ol hin deebine. Ammas namaan wal lolee ja'anii namni kun itti dommaatee akka fedhe godhuu danda'a. Ani kan hundarraa irra wal yaada hin oolle jechuudha. Kaleellee akkasumatti jechuudha huccuu saniin deema dhugaa jedhanii onneen tiyya hedduu takkaa mileen tiyya na cabte. Maaliifin irra dhoosaa silaan irra dhoosuu baadhe jechuudhaatitu dhibbaan dhibban natti dhagayame. Takkanaati hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya isin du'aa naaf godhaadha. Takkanaati. Ibsa. Maal eessaa dhufte? Nama jedhu. Taa'utti hin jiru. Aara namaa wal lolte maal taate namaa wal loltate? Maaltu si naqe namaa jaalladhu? Maaltu si naqe? Akka maaltu si naqe giseettu? Maali? Kee maali ati uffata kanaan guyyaa meeqa deemu jirta? Maali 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 ati fayyaa nama qabda gattaa himee? Fayyaa nama qabdaa? Aywa. Fayyaa qabaachuu kana maaltu si ga'e? Hayyeen ani hin geenye gattaa baga rabbi si fide. Maal feetu? Maal feetaa miti ibsaa miine dhaarra maali namaan gulaan uffata ati shaaraaraan deemu jirta? Hayi akkamitti deemu jirta nama keessaan kana rabbi sodaadhu. Maal taate isaati? Akkam ta'uu feetan? Laa waan hin ta'uu fadhuufi miti suma kanaan na yaachisu jira hoo gotti sammuu tiyya naa doochu jirtaati. Sammuu tiyya naa doochu Ee jirta. wallaahi. Akkam sammuu tiyya naa Maali doochu maal jirta? dhibbaan dhibbatti yaa yaadutti hin jira waa'ee kee kana naa galuu didee jiraani. Allaa lubbuun nama akkana mormarraa ciree na feete ni beektaa? Dhageesse? Lubbuun Maal akkanatti ibsa? ilma namaa akkana laal mormarraa ciruu na feete ni beektaa? Sibiila akkam goota duuba sibiila maaliif deemtaa lachi? Eh? Sibiila maaliif deemtaa mana? Ijoollee mucaan ni baara gaaleesh fidde mana nutti. Jaame. Hayi ammaarin baara guzibiila kanaan gizee deemtu kan namaa Maali wallolee jechuun amma? Baabaan kiyya namaa wallolee, ummayyee baabaan kiyya namaa wallolee takkarra lama lamarra sadi naan jechuu jira. Tamaam, achii fichi dawwalee dhugaa ijoollee isaa Namaa walolee mormaan irraa jiru ta'a mormaan. Leesh namarraa jirte boo. Maatu nama si geesse? Amma dikkam ta'uu feeta? Allaa waan takka ta'uun fedhu Akkam ta'uu nama feeta? maatu si geesse? Namatti- Hidhaa seentee hidhaa teessaa bara. Ilmaan Hidhaan abbaa maali? isaaf si eeggata. Hidhaan maali? Hidhaan maali? Hidhaan maali silaa? Hidhaan maali? Eh? Hidhaa jechuun sijiniidha. Bikka Sijiniidha. namni itti hidhamee, bikka namni itti seenu keessaan boo keessaa hidhaa yaman tana. Kana hidhuu deemu sanuu laakiin tana birra. Yaa Nus samuun Rabbii uffate. kiyya. Ani maali nusu? Nus samuun uffate. Laa, ani waan takka useetiin jira kalaasan. Sittiin dubbadhu. Sibiila amma nurraa lafa kaayif ibsaa. Ati fayyaa qabdaa qoy? Wuy, qiyaamaan natti taate usaa jira. Dubbiin waan takka namaan gootu Amma irraa akka beekuu qabdu. Dubbii waan takka namaan Dubbiin godha. waan takka namaan gootu. Meeqaan meeqaan ka dubbiin godhe jee gati sifiri deebi'ee ilmaan isaa shaaraarra jira. Dalagaa fakkeenyaaf laakiin Oromoo hin dalagamu, Arabaaf hin dalagan. Dalagaan nuti Arabaati miti. Taalabaa maaltumaan nama kana kuulii Arabaati wanti walitti isin fide aslan. Hidhaa Yaman hin jaalatin, hidhaa Yaman kasii ol naqe qoy akkas hin jenne, wanni irratti wal dabalan huccuun shirkaadhaan jirti mibbatalaan ta dalagaadha. Huccuu tana ofirraa baasii, uffata jijjiirradhu, ka dalagaa uffadhu jedhanii bika dalagaadhaatti sanumarraa nu fiigee nu dha'ee jedhan. Hayyee, ati duba ummata kana ma dha'uu kana maaltu Huccuu shirkaatu, huccuu shirkaa ana, huccuu shirkaatiif uffata jamaatu waliif fide. Paaya akkamitti dalayda? Akkamitti dalayda? Feetu gubbaan maan kaayyatin? Kunni hoo carqiidha mogga takka. Waan nama akkamitti godhan kana? Waan namaati akkamitti dalaguu ni turte ibsaati. Uffata kiyyaan hin dalagu. Uffata hin qabu uffata. Uffata ni qabdu, duraan uffata keetiin hin dalaydu. Ayyi, namni makaana. Amma ati maal dubbii guddatte? Dubbii sitti hin guddanne. Bakkattoon tun bakkattoon namni huccuu dalagaa. Mormaan irraa muutaa. Isaanii botaa Ay, miti. maal siin jedhan, uffata baasi siin jedhanii. Uffata kiyyaa maaltu isaan uffata kiyyaa maal qaban? Kalaas. Uffata dalagaatii miti. Ayyi, ammatti ni maaf irraa dhiisi. Uffata irraan ba uffata isaan maqaan kaasinaan jaanaftee. Ayyi, waa akkasitti ta'u. Maa dubbii goota ammaaf leenyutti ol baafachuu. Uffata kiyyaan tuquu baannaan naaf isaan bakkitti ol keenyu ni jirti. Uffatuma kee kana sirraa tuqanii. Uffatuma kanaaf jecha nama ajjeesuu deemtaa, uffata firraa baasiiti huccuu shirkaa kaaddu siin jechuun badii qabdii tuba kun. Yoon hin feene hoo? Duraan kaachuun turre Yoon hin isaati. feene hoo? Duraan kaachuun turre ati. Uffati shirkaa ka shirkaati yoon ibsaan bitate. Ay, qiyaamaan nattaatee usaayise. Ajaa'iba qabda wallaahi. Ammas bari hin dhiisani. Hin dhiisin, ilmaan ajoomsi yoo maraataa taate hasbi Ani sittiin si nama mana kana waliin hin yaamasiidha. gubin, dhageesse. Sin gubini. Si mana kana waliin hin gubinan. Maaltu gubaa ta'e? Afaanus. Way, qiyaamaan nattaatee usaan. Ammaa ablee nurraa fiti. Akkam ta'u fedha ablee fidi. Ablee dhiiraa maal qabda? Fidi kaa, ablee achiin Maal qabda kaaya. ablee dhiiraa? Maal fedha ablee dhiiraa? Ibsaa, hin lolini, obboleessa kiyya, fidi, ableen tun adagaa sineetii fidi. Naasiin jee. Adaga sineeti. Eh. Fidi ammoo taa'e waan Akka hawaasa biroo barbaaddeessitti? Ana moo? Eh. Ana maal goota ilmaan atis akkana taate, ilmaan eenyutti turra? Ilmaan jinniin beekan ilmaan maal? Ilmaan hin beekin, ayyaan duba maa isin murtaan? Maali isin jedhamtu isin jechuutu hin jiru. Ableen nurraa lafa kaayee sibiilaan hin deemin ilmaan. Yoon hin keenye hoo? Wanni kun waa kiyyaa miti. Qiyaamaan taate yoo sa'a isin. Wanni kun waa kiyyaa miti. Kalaas, waan keeti ayyee, waan keeti yaatti amma fakkeenya waan takka seentan ni nafa ibsaa. Ati maali? Ati maali? Eh. Ilmaan kanaan qaba kaan ilmaan kunneen. Ilmaan hin beekuun sin jedhe Ilmaan ilmaan. abbaaf inni diyyoomuuti. Waa'ee sila ilmaanitti biilaal, waa'ee sila namaa waan takkaa sanatti hin dubbatin. Dhageesse? Qiyaamaan taate yoo sa'a isin. Ammoo guyyaa boodaa mana kanaaf isii waliin gubuuta. Anaaf mana moo? Eh. Manni gidaara arabaati tamaam. Gidaarri arabaa maali? Eeywa. Anna gubuuf gartee miti ittiin dhaqqabdu anna gubuu. Maaltu na gubuu fi kana oliif fideen? Ittiin dhaqqabdu. Huccuu ta'e sirraan tuqu, huccuu ta'e uffadhuu deemu. Kalaas, huccuu jijjiirrachuudhaan munnee dila kana tafidde. Hummas bika dalagaa adda huccuu ati huccuu tana maa irra goggoyte qoy akkas hin jenne. Isiin ukkana taatee jirti huccuu tana. Akkanatti ganaa baqeessu taana akkanatti Lees nagee. baqeessu. Tamaam. Karaatti Usa afaaniin qalchii. Ani akkana morma namarraa muruu sodaadhu laalaa jee. Warra jala deddeemu guutuu. Akkam jedhanii si jala deddeeman. Ana malee namni si jala deemu eenyu jira biraa? Ammoo dubbiin Yoon hin feene dalagaa tanoo isaanii dalagaa. Keessattis dubbii nutti goote, alattis dubbii kisee goote, gartee miti biyya aangaa alagaa keessa jirta, biyya ambaa jirta. Sittiin hime. Yoon hin feene dalagaa. Tayyib, duba ammaa na baala isa. Yoon hin feene hoo? Hin fadhin, ayyee taa'i. Kalaasus. Haye taa'i, uffata jijjiirradhu taa'i, ijoollee keessa anaaf dalagaa. Uffata jijjiiradhu. Eh. Uffata jijjiiradhu. Uffata ofirraa jijjiiri. Ijoollee keessa taa'i, amma kan ijoolleen xiqqoo booda ammoo cincoo ta'isee dheessiti ijoolleen. Ayi, guyyaa meeqa guutuu dachiin ammaan tana akkamiree? Laal akkaan akkana kana laali fiif keessaa baasan hin godhin laali. Lees ablee Tamam. dhiisi. Afaanus. Yoo ta biraa feete malee. Alangaan diiga namaa lafatti arguu laa fayyaa hin qabu haji. Dalagaatii bakka isaan hunduu takka takkatti akka itti dalagu ta'a. Kalaas, biyya gali. Biyya gali si nagalchaa. Maali biyyi maali? Hayi qiyaamaan na Biyya eessatan itti galu? Biyyi teessa. Eh? Itoophiyaa galtagaa. Akkam kee taatanii as keessatti? Hayi nama si jeessa. Itoophiyaadha. Ayi waa. Ayi akkam taatanii as keessa haala taan kee eega kana ta'e ati immoo likkii nima jirta ani eenyu nani adda baafattee? Kan maali ani eenyu? Ani eenyu nani beekta? Kana feetaa? Leeshin tana fadha nani beekta ani eenyuun siin jee. Sin beeku maaliti maal feetan? Maali Akkana rakkinni? taanaan fayyaan qabuu jira. Fayyaan qabu rakkinni kee kun maaliti? Laa rakkoon qabu ani fayyaan qabuu jira sheeka si fideetiniin. Maali isheen silaa? Sheeyni moo? Eh? Sheeyni huccuma Si maaf ishee akkasuma akkanatti mormarraa muraa bulee tanan. Huccuma kana Dhageessee? itti goggooytu tana gartee miti huccuma tanaa huccuun tuni waa qabaachuu hin dhabdu. Huccuma tanaa eewa akka ati hin jijjiirne. Laal Narraa Laal, dhaggeeffadhu. namni manaas faraara asiin dubin manaa kanaatti. Waan takka laakiin nama laa waa'ee kiyya dubbatu hin fadhu. Ani eenyu ani Natti hin eenyu dubbatin. ani eenyu ani ammaa inni sii ta'a. Afaanus Ammaa inni natti maqaa. Barna abjoon baziila fidee mana kana keessa sun gubne. Banziilee Eh. banziilee leesh fidda. Akkam godhu banziilee fidda eenyu gubda. Ijoollee kee kana eenyu sii guddisa gisee naas gubde atis kun haalataan kee kana ta'ee jira. Hayi akkamitti akkana yaaddate akkana gad garagalchitee yaadiin kaa. Amma isanii buqqan qabee taree. Waan tokko ta'uun fadhu ani. Yoon faayinsaa yoon si laal yoon siif laakiin warra laakiin namni bakka dalagaa uffata dubbatu kan oolan mormarraa muruu baadde. Siifin bakka malee. Haa uffata kana ofirraa baasi. Siifin bakka malee. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya kun akkuma isin argitanii agartanii jirtanii haala taa isaa argitanii jirtanii ani kanarratti maal haa godhu ani. Taayyi baay'ee xabiidhaa mitiif likkiin jiru maal haa Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya wanni inni godhu jiru nama qabaa nama isaatiin itti hama maaliin godharee. Eeywaa ani dhalaadha wanni inni godhu tokko.